Akkuma yeroo hundaa beekamu nuti wanni isinif dhiyeessinu appilikeeshinoota haaraa firii daataa yookaan shabakaa bilaash hordofanii kan tola hojjetan kan isin dhiyeessaa turre. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jirra jirtu isin jecha obboleen xiyya. Warreen hin qabne warri isheen qabdan warreen immoo shabakaa hin qabne itti fayyadamaa warreen itti fayyadamaa jirtan humna rakkoo qofa ofirraa dhiibtanii yoo qabaatan taate ofirraa dhiibtan warreen hin qabne immoo itti fayyadamtan isin jechaadha. Mi appilikeeshiniin kun eessa argama? Akkamii yoo nuti fayyadan taate telegiraama yeroo hundaa'u telegiraama irrattiin maxxansa waan ta'eef telegiraama seennee appilikeeshiniin kun isa kana fakkeenyaaf isa kana BDVVN injeksii kan jiru kana isa kana isin bakkuma fayyadamuu ni argattanii yookaan as dhuftanii buufachuu dandeessanii yookaan immoo yookaan linkii isaa telegiraama jalaa buufachuu dandeessu. Yookaan immoo akkuma yeroo taane maarketii keessa dhayxanii buufachuu dandeessu. Fakkeenyaaf biidii fakkeenyaaf biidiin biidii VPN injeksii hayyuu isa kana isin daawunlood godhattanii gad buufattanii anammoo open jeetumaan seenaa. Amma isaan naaf hojjechaa jira. Isa naaf hojjechaa jiru kanammoo isin akkamitti akka isiniif hojjetu ni ilaaltani. Fakkeenyaaf kun zeenfiree kanuma serfiriin isaa waan dilas rakkoo qabu miti. Kanuma asirraa kan ilaaltani bifuun kanaan itti guutan garuu immoo inni hojjetu waan hojjetu kan jiru. Akkuma isaan yuutuubis ni hojjeta. Viidiyoo kanaas ni hojjeta. Ni argitan jee yaada. Liivis akkasuma ni hojjeta. Yuutuub illee asuma yoo gosseen ni ilaalle osoo karaa dheeraa deemuun ta'in ni hojjetamoo hin hojjetu waliin ilaalle viidiyoo kana gabaabsuudhaaf kun ni hojjeta. Viidiyoo yuutuub ni hojjeta. Akkasuma obboleen keeyya hogguu karaa yuutuuba gadaa oroodhaa dhuftan sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa isiniin jechaadha. Viidiyoo biraatiin ammoo deddeebinutti fayyadamaa ta'a nagaannaa jiraadha.